Dhiira zamanaa. Dhiirti zamanaa qooda namaan beektu. Ta dursan yoo didichaa ooltee ooyiruu wajji dheeyxellee bar haadha abaluu sii qoodaa bar. Haadha abaluu sii qooda wallaahi ta ammaan tanaa tun haadha abaluu sanillee siif hin qooddu. Wallaahi. Yumki waa'een haasoo kan akka hanjamatti haasoo jira isin fakkaachuu jirti. Dhugaa keessi hanjamaa fakkaachuun malee garuu narraa dhugaa. Wallaahi narraa dhugaadha. I'm serious. Narraa dhugaadha. Na amanaa. Wallaahi na amanaadha. Mudhii wajjiif hin kutinaa. Mudhiin teessan booda isinuma isin dhukkubdi. Arraan tana mudhiin isaa wajji si citteetuma ati deemtee dhiitamtee tuffatamtee yoo ilmoo dhabdee ilmoo teessan irraa illee agabdee haadha abaluu jechuun sanillee siif qoodamuu dhabeeti akka dur sanitti dur haadha abaluu jaan haati abaluu sanillee siif qoodamuu dhabdeeti ati mudhiin teessi cabxee jireenya keessaa hojii gadi galoo taatee biyya arabaa tana keessa yoo taates amata dhibba meeqa amata 10 amata 15 daleeydee mana hojii ijaarrattanii mana ati ijaarratte san keessatti takka naa'ima ta sagaleen isaa sagalee shatawii boo shatawii jaaniin arabni. Dhugaa dubbachuudhaaf jechi Ummu Kannus kun Ummu haadha Kannus wallaahi sirriidha. Maal isiniif fakkaate zabana kana keessa jechuudha dhala namaatiin geettu keessaafuu dhiiraan geettu kana dhugoomsii qabadhu. Tarii si faarsuu maal jechuu akkas jechuu danda'a. Ati yeroo ammaa kana jechuudha nama kan addaan baastu keessaafuyyuu abbaa manaa kan kee haa ta'u maal jaanka jaankaa sana haa ta'u ka jaankaa dhiisii mee haa deemullee sun dhimma isaati maaliif wanni walitti qabdan hin jiru. Isin warri bultii qabdanii bultii keessaa ammoo ilmoo waliin qabdan jechuudha. Maal isiniif fakkaate zabana kana keessa zabana faayidaa ta'e. Abbaan manaa yeroo haadha manaa ta'e eeggatu, yeroo masruufa isiin itti baastu, yeroo isiin mana itti ijaartu, yeroo isiin meeshaa mana keessaatti galchitu dubbii faallaa ta'e jechuudha. Dhugaa dhugaa isiniin jedha jechi ishee kun jechuudha dhugaadha wallaahi dhugaadha. Tokkoffaa dhiira kana wannuma hunda tole hin jedhinaani haqiiqatan wannuma hunda tole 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 eshii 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 yoo jette tuffatamaa deemta taakka. Kana hoo jedhu ammoo qoffee dhaabi afoo dhaabbadhu jechuu kan kootii miti. Abbaa manaa kan keetii kabaji jaaladhu bakka abbaan manaa malu kaa'i. Walaakin garuu daangaa ofitti hin dabarsini. Daangaa ofitti hin dabarsin. Daangaa kan kee namni darbu hin jiru. Sitti sitti jechuudha namummaa keetitti eenyummaa keetitti eenyuufuu eeyyamin akka daangaa sitti darbani. Maalidhaafuuyyuu namummaa kan keessantu sitti hafa. Inni deemuu danda'a yookiin isheen deemuu dandeetti. Namummaan kan kee ammoo eessa sirraa deemuu hin danda'u akka gaafate qabri galtuutti si waliin gala jechuudha. Kanaaf ijoollee keenya warroonni yoo abbaan manaa qilarraa bade qilarrumaa baddan keessaafuu nuti warri biyya namaa jiru jechuudha. Yoo abbaan manaa waggaa kanallee alumataa isin jedhe inumatee itti jal'iste. Ati akkuma isiin jette kana waggaa 10 waggaa 15 16 biyyuma namaa kana keessa akka fidnu ta'e ufillee hin dhabnaa maallaqa keenyas hin dhabnaa abbaa manaa keenyaa sanillee ni dhabna. Maaliifuu ufiif hin jiraanne waan ta'eef namni yoo ufiif hin jiraanne namaaf jiraachuu hin danda'u. Kun dhugaa lafarra jirtu jechuudha. Akkam gooture. Abbaan manaa tokko tokko amma maal jedha? Hin galin jedha ijoolleedhaan. Hin galinii, hin galinii, hin galinii hin jedha achuma taa'ee inni biyyuma taa'ee takka ammoo biyya biraa taa'ee. Keessaafuu meeqa biyya biraa deemee yookiin biyya arabaa jiru hanga tokko rakkinna biyya arabaa kan inni masii beeka. Inni biyya jiru ammoo wallahi rakkinna kana hin beeku jechuudha. Innummaan biyya arabaa jiru hundi siif hin beektu. Akkam gootaree habiibtii tiyya dhiira hin galiniiti achuma taa'ee birrii ergisiin jedhudha. Sisteema tokko sii baasu. Maal goota si fakkaate? Baranallee baruma baranallee achuma taa'e siin jedhaa miti. Bara itti aanullee achuma taa'e siin jedhaami. Ake gootu baatii baatiidhaan minda asitti ergitu sani irraa dhaabda tokko jedhe. Maaliif namni sun si fayyadu waan ta'eef. Lammaffaadha. Erga irraa dhaabdeetiin ittuma gadi buuta galaa jiraa ittiin hin mari'attuun. Ittuma gad buutee fifi namaatti bilbilta yookiin ammoo boru dhufaa jiraa itti itti bilbilta. Yoo san ta'uu dhabe ammoo jechuudha yoo warri biyyarra fakkeenya finfinneerra fagoo jirtanii akkas itti himtani. Warri dhiyootti jirta ammoo naannoo Finfinnee Adaamaa Asallaa Bishooftuu maal maal kana jirtanii ittuma gad dhaxxani. Ittuma gadi dhaxxanii isin hin jaa bar. Biruma gad dhaxxani. Ittuun himtani. Manuma ittoo seentani. Takkaa inni akkuma inni akkuma si bilbilaa siin jedhu sani jireenyaaf karoora kan kee oofaa jira ta'a. Takkaa immoo dhala walitti qabee oofaa jira kanneenuma lamaan. Takkaa jimaa taa'ee oofa suusii garagaraatiin. Achi booda kaati maallaqattee harka qabattee mitiiree? Silaafuyyuu manni kan keetii miiree? Shaanxa isaa itti gad darbiteeti ufirraa ga ariitee balbala itti gad cufatta. Dubbiin dhumate. Maaltu walitti si caqasiise abboo habiibtii? Hin cinqamin.